Taayyeen ergaa waan kana saaxilee PP keessatti girgiriin taatee sangubbarraan Jaawar Mahaammad gartee wanta eegaa guutuu sabaa sablammii waliin qabee sheexaantichi duraan uummata kana waliin naqee waliin fixee si gale blookiin godha sanii waadaan isin haa barre eeguttiin jira na amma na ol kute san barbaaduu hin danda'u haa sagalee jee maa booda barreessu sagalee san bulchiniiti si gale Jaawar Mahaammad eega gartee sabaa sablammii waliin qabe eega jawween sabaa sablammii afaan tokko dubbise warra gartee inni dafile amma dheengadda dhageeffattanii mire dheengadda wanti gadduu dhageeffattanii gadduun nu bira dhufeeti je qaalichi sheeyxaanni wasaynu kun nu bira dhufeeti oromoo isiniifin caccabsu jira nuun jaaje oromoo bira dhaqee awwaan kan amma dura saaxille nuti namichi paartii isaa keessa tokkummaan uumne namichi gartee gosaa fi gosaa gaafa harargeen gosaa fi gosaa wal qoodu ajandaan kun waajjira pirezidaantirraa ka'ee oromiyaarraa ka'ee guyyaan ani isiniin jiru ayi waan shimallis hin feenee fi waan shimallis hin jaalannee fi waan shimallis irratti ololaa jiranii fi waan akkanaa godhanii jechuu turte yaa oromooti nuti waa takka mootummaa tanarraayis nuti laa dafqaan bulaadha dhugaan si himanii dhageeffa nuti dafqaan bulaadha mootummaan tun jiraatte deemtee jiraattus wanni nu irra ta'an jiru deemtus wanni nu dabalamaan jiru garuu ummata keenya harakkachaa jiru kanaaf sagalee taana jenneeti malee waa takka dafqaan bulalaan nuti huurkinee jiraan abbaan fedhe yoo dhaqe nuti huurkuma keenyaan jiraanna malee harka namaa rabbi nun eeggachiisin ammataa kiyyaa fakkaattota kiyyaaf dafqaan bultoota akka kiyyaa mara rabbiin gartee harka namaa nun eeggachiisin adeeroo xiqqoo qabdu yoo nyaatte bar gammachuudha bar fi gammaddaa bar arra warri qaallicha tortoraa kana jala gale kun akka isaan keessa jiran rabbii fi anaaf beeku waan isaan keessa jiran halkanii guyyaa keessaa waliin haasofnu ummanni kun waan itti tolee suufoo uffatee jirraa iyyuu isinif fakkaatti namni waan adda addaatiin qabamee jira kaan appilikeeshina galfadhu jedhaniini appilikeeshina isaa kana poosti goonaa beekadhu jedhaniini kaan dachii xiqqoo takkatti kennanii kaan dhalaa wajji ciibsanii viidiyoo waraabanii namni gartee ta addaatiin qabamee cinqii keessa jira warri isin asirraa arrabsitan kun ifiifuu rakkoo biroo keessa jira kaan gartee appilikeeshinni kee hangana sii gahe way bardachii sulultaa sii kennuu deemna buraayyuu sii kennuu deemna hay jabaadhu sii gale mootummaa kee jabeessi faaruu teetti muddii jedhaniin sii gale namni cinqii keessa jira cinqiidhaan qabameeti asirraa bichuu jamalee namni rakkina qaallichi kun oofaa jiru hin garre hin jiru gariin ammoo qawwee gurguratee biyyaa bahe yoo warri aabaa'oo hunfaan sirni aabaa'oo kun dhufee bakka qabate eenyu qawwee gurguratee biyya awurooppaa ameerikaa suudii astiraaliyaa eenyu jiraa takka wal beeka qabsaa'onni kun warra qawwee gurguratee qawwee facaasee baheetu qaallicha kana faarsee akka an qabsaawaadha wayan akkana miitirkishoodha mi'ati qabsaawaadha dhuga baganuu qabsoo itti galatoomi thank you ija nurraa bante hayyee ati gaafiin ati tarreessitee gaafa qabsooytu nu kennite sun nu himte sun meetamtu deebeejii gaafa sostak gaafiin oromoo takka ta deebite hin jirtu jechuudha maanaa waan qabsaaweetiifuu hin beeku jechuudha sosaniifu namichi kun kijibaan adda nama guuruu ture oromoo lal oromoo fi amaaraa fi tigirees meechi garagalaa jeeni duuda kana hunda duuba isaan sadeenuu tuqe jechuudha atiis siin jaaladha atiis siin jaaladha oromoonis anuma tuqe abiyyi jechaati gammadaa kuttee jechuudha amaarinis abiyyi anuma tuqe jechaa gammadaa kuta tigireenis akkasuma filimni isaa zeeroo ta'ee jira gadduu dhageeffadhaa deema waan amata meeqa dura nuti iyyaa turre asirraan
isinii saaxilaa ture gabbaasu jiranii jechuudha warri keessa ture warri akka taayee warri akka gadduun amma wanniin an godhu jiru oromoo isinii balleessu dhuga oromoo sirritti osoo danda'e osoo dafnee miidiyaadhaan dhaqqabuu baanne osoo hayyoonni keenyallee jaawarfaanillee asbaanii if kennanii dafanii dandamachiisuu baatanii namni keenya wal qoodeeti badee ka'e jechuudha. Duruun shawaa mootummaan tashawaati maarree durriyyee gartee barandaa jala tetteessu tashawaa bakka hin buune ta ma'anaa hiikaa qabsaa'ota shawaa gootota shawaatuun beeyne sigale ta hiikaa ummata shawaatuun beeyne tana fuudheeti durriyyee akka isaa aangorra guuratee waan akka ummanni shawaa aangoo qabate mootummaa shawaati jechisiisuu ka'e. Hin ta'u nuti keessa akka gaarii waan beeynu shawaan ifiifuu dhumaa jirti buqqa'aa jirti hayyoonni shawaa dhumaa jira sigale hidhamaa jira. Chirchii dhaqanii waaqa isaanii kadhachuu hin danda'an masgiida dhaqanii waaqa isaanii kadhachuu hin danda'an sigale tan qotatan muratanii galfachuu hin danda'an intala barumsatti erganii gudeeddamteetti galti sigale ilmoo barumsatti erganiiti butamee maallaqa miliyoona meeqa gaafachaa jira cinqii shawaan keessa jirtu namni keessa jiru hin jiru jenneeti dhugaa jalaa saaxillee wanni mootummaa shawaa juusun kuffisnee jechuu alhamdulillahi rabbil alamin. Wallaggaatu jijjiirama oromoo hin feene wallaggi kanaa wallaggi gaafa dur maarreen mililik harargee fi arsiifaa dha'uu isiin gartee riferendamii gaafatteeti gaambeellaa faa wajji jiraanna jetti oromoorraa haajaan qabdu dhiiga oromootiin ichi guutte tanaafi gartee mootummaa oromoo balleessuu deemte olola akkasii kaasan. Wallaggiis oromoora namni akka wallaggaa dhumu jiru namni akka wallaggaa gatii kafalu jiru sigale wohuma qabnu waan dhabne hunda wajjuma dhabne malee waan qabnuus wajjuma qabna malee tan oromoon qoftiin tan wallaggii harkatee oromoon tun dhabde tan shawaan harkatee oromoon tun dhabde hin jirtu jenneeti harka kuffifne sigale harka kuffifne dhaaboo kasagalee jiru dhufeeti amma blookiin godhaa kanaan blook. Bananas keessa. Yep. Okay. Warra sagalee juusan. Kuchiisee. So hoggii kana hunda ajandaa kana harka balleessinu waan sirritti beeynuufi jechuudha. Waan sirritti akka gaarii beeynuufi jechuudha. Arra gadduu caalaa namni namicha kanaa wajji dalaga hin jiru. Taayyee caalaa namichi wanni gartee anaafisi caalaa jara kanaatu namicha kanatti aanee dalage amala kana hunda gabbaasaniiti taayyeenis lubbuu isaa kennee dubbatee jiru. Amma break news jee wanni dhufeef taayyeen namni gartee fayyaa qabu namni gartee maal tahu akkana jeenomee qoma dhawatee mootummaa kana duran dhaabbatu taayyeen maraataa janiiti mental health mana maraataa erganii akka waan maraatetti olola oofuu deemanii jechuudha. Akka waan taayyeen maraataa ta'e akka waan taayyeen gartee maraatuudhaan waan sanaasee mana haakimaa oofuuf deemanii jechuudha. An dursumaan isinii hima dubbii mana haakimaa oofaniiti akka mental health erganiiti gartee marataadha doktara isaanii ajajaami mana haakimaa hunda isaanii bulchaami marataadha jedhanii irratti mallatteessisiisanii akka gartee dubbii inni hiccitii inni gabbaase tana sigale tuffatamtu gabbuutu godhuudhaaf gartee ka'anii qophaawanii jiranii jechuudha. Uummanni Oromoo gurra si calabu. Marataan eenyu siif galaa marataan taayye moo qaallicha aangoo harkaa qabu kana osoo ati beela jirtuu jijjiiramni kanaan jiru jee sitti baacu kagartee waan amma ciqiciqii lolammaa tana dhiisaa waggaa 30 booda nuti gartee biyyuma tanaa guutu Afrika irratti tokkoffaa ta'uu teenya jee kan namni barbiitti tun akkamitti Tigreen kophaa muramte Amaarri kophaa murate sigale dhiiroo
meekkam taana ji'ee kan gartee ummanni qabatee if laalu jiru inni waggaa 30 booda asin jirru kana jirra miixirqishoo jirra siin jaa dhaabbate. So maraataan kana moo nama gartee dhugaa lafarra jirtu namni beelawaa jira dhumaa jira sigale buqqa'aa jira godaanaa jira biyya dhabne ilmaan biyya hin qabne guddisuu caalaa du'ee badee ilmaan kiyyaaf gartee wanna ta'uutu jira ji'ee wareegama ifirra murteessee kakafaleetu maraatamoo kagartee dhiiga ummataatiin ichi dhufee ummata baacuutu maraataadha san ummanni Oromoo haa walii ilaallatu. Amma wanni inni dhufeefan gartee wanni kanaa taayyeerra geggeeffamuuf deemti itti qophaawaa jiranii. Sabboontonni Oromoo ichi keeysaa gartee waan akkanaa deemu deema. Dafaatii gurroo ummataatiin nu gayaa jedhanii waan nu dubbataniif dafnee isin hin geenye amma taayyee waan akkanarratti hojjetamuu deema. Wanni isi godhamuu qabu. Wanni godhamuu qabu ummanni Oromoo paartiin tokko ni dhufaa ni dabra. Abiyyi harka quufe kun dheengadda wayyaanee keessa waan inni ture isin hundinuu ni beekta. Namni isa beekuu hin turre. Inni kunis ni dabra. Garuu sabni keenya Oromummaan wanni waliin qabnu wanni waloo hin qabnu sun hin dabartu. Waan har'aatiif jettanii waan waloo keenyaa fa'aa diiguu waan ammatti jirtan tan gandaan wal qooduu gosaan wal qooduu amaaraatu dhufee maarree tahee jettanii waan akkanaatiin wal qooduu amaarrini islammii Itoophiyaati hanga kophaa muramee biyya kophaa lallabatanitti wajji qabsaa'u wajjiin jiraachuun dirqamaa jechuudha. Kanarraa fagaannee sabaa sablammii wajjiin sigalee jiraachuun dirqama. Ani hedduu laayifii waraabuudhaaf hedduu tana baay'ee waan aaree jiruuf waa'ee namicha kun taayyeerra dalagu jiru sirriitti waan hin keessa beekuuf isin ammoo biyya teessan kun biyya isaa Iraaniif lola kun biyya isaa Israa'eliif lola garuu biitti inni biyya tiyyaa keessattiin dhaladhee keessattiin as gahee jiru gartee namni lammii isa taphachaa jira. Ajandaan kun akka nuti ajandaa PP'n fiddu kana irraanfannee waan ummata amma iddoo tana fuudhaniiti qabeenya heeraan ala horatte yoo amma nama zaraftee qabeenya heeraan ala horatte seera jijjiirrachuun ni danda'ama. Heera kana hunda dabarfate way kanarraa quba qabdanii isin amma kun Iraanii kun Israa'el wal lolu jirtan teessanii. So mee ummanni Oromoo dammaqaan isiniin jaa nagaan jiraadha.